Okay. Haa ta'u. Anuyyuu irraa maddaalee gochuu nan danda'a ture. Tokkoffaa namoonni immoo akka isaan sodaanne biyya ta'e. Okay. So, boqonnaa sagal irratti waa lama argina. Shanaffaa fi ja'affaadha jechuudha. Malakatoota chaappaa yookiin mallattoowwan torban finneerraa malakatootatti darbine malakatoota arfan yeroo darbe boqonnaa saddeeqeetti laallee shanaffaa fi ja'affaa laallaa. Malakata shanaffaa yookiin wayyoo isa jalqabaa jedhaman jechuudha. Isaan amma mattaan hundumtuu wayyoo dhaban jechisu ta'e maaliif akka inni wayyoo jedhee akka inni moggaase hin beeku jechuudha. Isaan amma mattaan hundumtuu amma wayyoo kan hojjetan ta'e garuu akiliiluun waasaap irratti tajaajilaa ture namoonni carraa argatan garee kama keessa akka ta'e hin beeku dhaggeeffateera. Amma nan tajaajila olitti sirriitti garee keessa bu'ee jechuudha xiyyeeffate. Amma torban darbe obboloota kun nagaadhuma keenya qo'annee miti kadhannee maal jennee gargar baana. Torban kana keessa laalaa waan inni ta'e torban darbe irraa kaasee jechuudha. So wantoonni amma nuti waggaa 50 kanaa laata 20 kanaa laata inni hin beekne ingiliffa kan keessa makiin isiniif han godhe akka inni keessa koyiruttu tona ta'ee bakka asii yaa'uu dandeessu jechuudha. So amma torban kana keessa maal ta'a akka jiru isin galee namni torban lamaan dura ji'a dura akkana ta'e yaadu jira Iraan akkana taate jettee Israa'el akkana taate jettee wannoonni akkas ta'ee namni yaada hin jiru otoo mul'ata iyyuu nutti mani nama nuti galee ani nama ofii goode jechuu goode yaaduman barsiisaa wanti kun guyyaa dhumaatti yeroo dhumaatti akkana ta'u mala jedha malee. Qoosaa ittiin fakkaatanii namni nagaadhaan asii bahee Ameerikaadhaa bahee kutee dhaqee jechuun koo yaaddanii beektu adoonno yaaddanii beektu isin jechuun ijoolleen biyya alaa keessa jiran rakkina hammamii keessa akka jiran ani hin beekan. Ani egaa miidiyaa namarraa argaa jechuudha warra achi keessa jirtan hammam akka jiru sagaleen isaa hammam akka jeequ nagaadhaan hangalamoo haadha koo abbaa koo mucaa koo naamni koo abbaa manaa koo nan argamoo hammam akka isaan jedhan argitanii amantoota jechuudha amantoota ta'anii jechuudha. Ammoo akka isaan yaaddoo kana jira jiraatan nan du'amoo nan jiraadha gosa hin jechuudha. Jala jiraatan isin galee warri naman akkamaa ta'anidha. Jechuun warri naman akkamaa ta'an warra amanan akka kana yaadda'anii amma kana iddoodhaa socho'anii qabeenya isaanii waggaa amma baay'ee simu tokkoon diroon dhuftee gubdee paaspoortii isaanii maali amma ganaa yeroo muraasa booddee yeroo qabbanaa waan baay'ee argina miidiyaa irratti ganaa argina ijoolleen keenya iyyuu baay'ee miidhaman yeroo namoonni miidiyaa irra ilaalta yoo ta'e ijoollee Itoophiyaa baay'ee miidhaman amma Libaanos ganaa kana caalu miidhamutti jira Beeruut naamniin jechuudha. Namoonni keenya achi jiru namoonni garee kanaa jechuudha. Dubaay duratti ijoolleen keenya akka bishaanitti achi dhangala'an ijoo tasgabbaa otoo jennu amma ilaalaa akkam akka inni ta'aa jiru. Isin galee. So Iraan illee durattumaa beekamtudha jechuudha. Iraan biyya tokkotti taatee argitanii biyyoota amma kanaa nagaa dhoowwachuu danda'uun ishee yaada isaan kun isa hojii jedhanii lafumaa kaanii harka kennitamuu hin kennitu jechuu hin danda'u isaan jechuun maal jechuu isinitti fakkaata. Macaafa qulqulluun jedhu yoo xiqqaate sana yookiin kana dhugaa ta'uu qaba jechuudha isin galee. Kanaafitu yeroo wanta kanaa ta'an baay'inaan abdii nu kutachiisa otoo hin ta'in waaqayyo an akka itti yaadaa jechuudha waaqayyo lakkaan barsiisaa ture hin jira jechuudha. Waaqayyo lakkaan barsiisaa ture jechuudha. Lakkaa waaqayyo yeroo waa'ee charchii minamni ani isinitti mira kanaan dura charchii minamni yeroo jalqabnu qo'achuusa achuma irratti naa baay'eetan yaade malee ani waa'ee kana keessa gad darbine yaadu hubannaa isaatiin qabu ture garuu waaqayyo na gargaaran amma ammatti dhaabadde kun mana isaa jechuudha isin immoo kan kana caala akka qo'attan naa gala. So ergamaan shanaffaan malakkata isaa afuufee amma ammaatti ergamoonni kun ergamoota waaqayyoo akka ta'anitti hidhanuu gala. Amma ammaatti hojiin isaanii ofii isaanii dhufanii akka isaan waa gochaa hin jirre ilaala ergamoota kanaa jechuudha. Ergamaan inni shanaffaanii malakkata isaanii hin afuufeedha. Yeroo darbe malakkatoonni hin kennamanii fi malakkatoota torban dhufanii dhaabatan fuula waaqayyoo jedha. Yeroo darbe fuula waaqayyoo dhaabachuu kan ilaalle tarii warra ergamaa seexanaas ta'uu danda'a yaadannoo jechuun kakuu moofaa keessa ergamaa seexanaas fuula waaqayyoo dhaabatee dhaqee jechuudha. Yaadattu seexanni mataan isaa jechuudha dhaqeera. Maaliif seexanni waaqayyoo fuuldura dhaqeettanii namni gaaffii isin ta'ee yookiin namoonni isin gaafatan hin jira yaada. Hundi akkamitti fuula waaqayyoo dhaabachuu danda'ina? Akkamitti hin dhaabatu hundi duratti achi hin turre maal ta'e? Hafuura wannoon ta'a. Aangoo turraa bu'e malee waan uumaa waan ta'e hin ta'e. Fuula koo hin dhaabatin jedhamee barreeffamne. Isin galee ture fuula koo duraa malee gooftaa wajjinis kallattii wajjumaan deema wookii gochaa turan hin deemas gorachi gorol bahi gatu jechaan jechuudha gooftaadhaaf seexanni isin galee. So maaliif akkana godhennaa innee gaafatamu yeroo baay'ee jiraachuudha. Aangoo isaa achirratti waaqayyo waaqeffachuu sanatu irraa fudhatamee ulfina isaa inni qabu sanatu irraa fudhatamee qulqullummaa isaa waaqayyo fuulduratti qabu irraa fudhatamee irraan kan hafe inni faallaa waaqayyo gochuudhaaf yookiin waaqayyo fuuldura dhaabachuudhaaf waan isa dhorke ammatti hin jiru waaqayyo na fuuldura hin dhaabatanii jedheeni wanti godhes hin jiru. Qulqulluu keessa jira waan ta'eef yoo akkas hin taane warra wajjin walitti nu yaalaa bu'a. Yeroo waaqayyo wajjin dhaqee achitti argineerra jechuudha. Isaan kun garuu ergamoota qulqullootadha.
akkuma amma argaa jirrutti hojii isaanii immoo yoo ilaalle malakata afuufuurraan kan hafe hin arginaa jechuudha. Ergamaan inni tokko garuu kan sana ajaa'ibu malakata yeroo afuufu lakkoofsa 13 irra jira. Malakata Jaappaan yeroo afuufu garuu gaanfotatu iddoo aarsaa biraa yookiin akka kakuu moofatti gaafonni iddoo aarsaa jiru afurtu jiru koornarii arfaffaa iddoo arfaati iddoon aarsaa immoo yeroo darbe ilaalle lamaan akka fakkaatu warqee irraa hojjetame insensi maashii maqaan isheen irratti aarsan ixaanaa yookiin galii ishii nuti nagama akka biyya keenyatti jechuudha. Jennu iddoon ishiinis warqee irraa hojjetamte sanii galii amma sagaleetu isaan biraa bahee jira sagalee sana afurtaanii haasaan haa ta'u cal jedhee tumte naannoo sana sagaleen dhaga'ame haa ta'u yookiin inni gaanfatu dubbate haa ta'u jechuudha. Isa miti haa ta'u hin beeknu. Garuu ergama sanaan dhaqiitii ergamoota arfanii jedheen. Amma ergamoonni arfan hidhaman yeroo jennu wanti hidhamu yeroo baay'ee waan ergamaa diinati miti amma ergama kan hidhamu jechuudha. Ergamaadhuma diinatamu. Gini kan dhaqee hiike immoo ergamaa tokko waaqayyo dhaabachaa jiru kana isa malakataa fuudheedha. Dhaqee hiikee ni hiikamanii jedha. Ergamoonni hiikaman sun ergamoota hamoota dhamoo ergamoota qulqulluutu dhaqee ergamoota hamoota hiike moo seennu jechuudha. Yoo akkas ta'e immoo jalqaba eenyutu hidhee dhaqee isa jedhu ilaaluu danda'u keenya jechuudha. Akka kanatti konteekstii isaa walitti finnee yoo goone inni kun xuraadha inni kun qulqulluudha. Xuraas haa ta'u qulqulluu garuu dheekkamsi dhufe sun yeroo darbe qo'anneera. Kaan isaanii ergamoota qulqulluudhaan dhufanii kaan isaanii waaqa keessaa waaqa keessaa dhufanii isaan gara booddee sammata hojjechiisonni jiru. Kallattii an achirraa kan naqan jechuudha. Kaan isaanii achi dhufanii kaan isaanii biyya lafaa kanarratti turanii kaan isaanii ganaa xilqii goda lafa fagoo keessaa ol ba'anii kanas haa ta'u kana dheekkamsichi sirriidha yookiin riiliidha dhugaadha jechuudha. Yeroonni sun hafuura isaa ta'anii foon isaa ta'an kan biraa jechuudha. Okay. So malakata inni shanaffaan afuufame sana booddee urjii waaqa keessaa lafa dha'e tokko nan argeedha. Urjichaafis banaan boollaa lafa jalaa sagal fagoo kennameefidha. Waa'ee urjii isa kanaa yeroo darbee hin haasofne so amma gaasa kanarratti urjii ergamaan inni malakanni inni shanaffaan jechuudha. Urjiin kuni gaaffiin iddoo kanatti jiru urjiin kun yeroo Yohaannis argaa jiru lafa dha'e moo gaaffiin jiru jechuudha. Urjii kan lafa dha'ee ture tokko arge. Ergamaan malakataa fuufnaan urjii lafa dha'ee ture tokko arge moo ergamaan yeroo malakataa afuufu urjiin sun lafa dha'aa jira. Sanii galee urjii lafa dha'aa jiru tokkon argeedha moo urjii lafa dha'ee ture tokkon argeedha argitanii hubannoo isaa guutummaatti jijjiira akkaataa nuti itti ilaallu jechuudha. Kanaaf isa kana yeroo dubbifnu nu galuu qaba. Urjii tokkon argee lafa dha'ee turedha. Urjiin sana immoo maaltu kennameefi banaa yookiin furtuutu kennameefi jedha. Yookiin immoo aangoo jechuu dandeenya jechuudha. Banaa furtuutu kennameefi furtuun inni kenname sun immoo boolla lafa jalaadha. Boolli tokko lafa jala jira jechuun kun amma fakkeenyaaf akka Iraanii jedha yaada sammuu galtee jechuudha. Biyya keenyatti boolla gadi fagoo warra mana galee boolli gadi fagoon tokko jira. Achi jala immoo indaganaa boolli tokko lafa jira. Achi jala immoo indaganaa lafa gadi fagoo boolla gadi fagoo jedha jechuudha. Boolla gadi fagoo kana ganaa hiikasaa ilaalla. Biyya keessanitti namni naa jedhu jira boolli gadi fagoodha jedhamee nama sodaachisu maaltu jira? Akka boolli kun gadi fagoodha kan jedhamu. Namni baay'een beekuu danda'u. Eela bishaanii. Eela bishaanii tole. Namni kan biraa namni kan kana jaalu argu jira. Nuu jechuu danda'u. Eela bishaanii. Egaa amma eela bishaanii gadi fagoo amma fakkeenyaaf eela bishaanii ciqileedhuma kudhan wayii gadi fageessanii bishaan xiqqoo ishii keessa yoo jiraatte jechuu kooti. Yeroo keessa namni hundumtuu eela sana gadi fagoodha yaada moo dhiyoodha yaada? Waan bishaan keessa jiruuf ol dhiyoo fakkaata. Ol dhiyoo fakkaata. Okay. Namni anama waa'ee eelaa nan beekaa jennu jechuudha. Waa'ee eelaa nan beeka sammuu kokeetti. Eelli hammam gadi fagaata jettee yaaddu tilmaama keessanii. Yaada koo keessa jira eelli jechuudha. Kana booda ati cal jettee fageenya isaanitti himtu namni natti himtu iddoo eelaa nageessa. Yeroo iddoo eelaa akkana gallaaluu bishaan wayii keessatti argaa yookiin waraabuun dhaqaa jechuudha. Sammuu koo keessa eelli kun gadi fagoodha yaada moo eelli kun dhiyoodha yaada? Namni waan yaaddan jechuu kooti. Waan yaaddan. Bishaan isaa sun ol dhiyoo ta'ee jennaan wanti kun bishaan isaa guutuudha ta'ennaan boolli kun gadi fagoo miti ol gadi fagoo miti yaan
gadi baay'ee gadi fagoo miti xiqqoodha jedhama. Yoo Bishaan garuu isaa bishaan isaa yoo bishaan isaa gad siqe garuu gadi fagoo godhamee yaadama jechuudha. ayya. Nuti galata waaqayyoo baay'ee bishaan boollaa fayyadamnu jechuudha. Nuti burqaa fayyadamnaa yoo guddanne innaa innutti immoo boombaa dhugnee namni hundumtuu hin beeku. Akka natti hin faraddan jechuu barbaadan. So akkas jechuudha. Bishaan boollaa namni hundumtuu yeroo jedhu yaadu bishaan gadi fagoon maalidha jettanii yoo nama sodaachistanii bishaan boollaa bishaan eela jedhee yaada jechuudha. Maaliif dhiphoodha. Keessa baanii gadi itti naanna'an hin jiru. Karaa tambarraan ba'an hin jiru. Gadi itti naannessan hin jiru. Maalidhaa? Sammuu namaa keessatti eelli gadi fagaatetu barbaadamee dhaqee bishaan baafamee dhamee yaadama jechuudha. Malee akkanuma gadi qotamee baafama taanaan silaa mandara keenya hundumaayyuu bishaan eelaa guutee jechuudha. Amma bishaan eelaa iddoon hin jiru jechuudha. Kanaaf sobeetuma otoo bishaan xiqqoo ishii gadi qotee waanuma ciqilee shanii akkas gadi qotee akka gonni isaa hin mul'anne bishaan isaa xiqqoo wayiitti qicee namaan ilaa kun bishaan eela ta'ee sammuu namichaa keessaa bishaan eelaa gadi qotameetu ba'a jedhee dhiphoodha waan yaaduuf sammuu isaa keessa kan jiru wanti kun gadi fagoo ta'e inni sodaadha jechuudha. Sababni isaa sodaan kun waa'ee gadi fageenyaa tama. Bishaan jiraateef jiraachuu dhiisee taa'u ta'in akka inni hin argineef amma bishaan sun kan isa dhoowwu jechuudha. Namoonni garba dhaxxanii ilaaltan yoo jiraattanii garba yeroo dhaxxanii ilaaltan goda isaan argitu garba naan jiru isa guddaa jechuudha qarqara isaa otoo hin ta'in. Goddi isaa isinitti mul'ata. Garuu gubbaa keessa markabaan teessanii irra deemtu naannoo keessan hin jiru ta'in beeku. Naannoo keenya Atilaantikiin asoo xiqqoo ishii jira isaatti muraasa coofneti. Jira qarqara ishii dhaabannee to'annoo innaa garuu amma ta'e booddee ittiin siqinaa jedhama hin mul'atu. Gadi fagoodhaa ta'u ol dhiyoodhaa ta'u wanti mul'atu hin jiru. Garuu bishaan isaan arginaa jechuudha. Sammuu keenya keessa maal jira? Wantichi kun gadi fagoodhaa jennee beekna. Garuu shan gadi fagaataa shan ta'u gadi fagaataa isaan beeknu. Amma warri qoratan qoratanii maali aan gadi buusanii ilaalanii maal jedhanitti jechuudha. Yookiin warra meeshaa qabu meeshaan gadi buusanitti amma gadi fagaata ta'u hin beeknu jechuudha. Kanaaf fagoodha wanta si fayyisiisudha. Waa'ee kanaa maaliif odeessaa ol ta'ettanii lakkoofsa lamarratti afaan boollaa tokko jira. Afaan isaa jira. Boolli sun immoo boolla lafa jalaati jedha. Boolla lafa irraa otoo hin ta'in lafa jalaati jedha. Okay. Afaan qaba. Okay. Sana booda achi jala immoo gadi fagoodhaa jedha. Lafa jala ta'ee ofuma isaa immoo ammas gadi fagoodhaa jedha. Gadi fageenyi isaa sun amma miidhagaa affin qabu jechuudha. Gadi fageenyi isaa sun ciqila 50 moo 100 moo 10 moo maali aseeru. Kanaaf isa sana dhaquufanii sirriitti mee jechuudha. Gadi fagoodha kan inni jedhuu fi lafa jalayyuu inniyyuu lafti jalayyuu mataan isaa gadi fagoodha. Boolli isaa afaan qaba jedha. Afaan jechuun waan xiqqoodha. Banaa jechuudha. Waan akka balbalaa waan akka eelaa kana jechuudha. Afaan jechuun malee addunyaa kana guutuu miti jechuudha. Yoo akkas ta'e afaan hin jedhamtu isheen xiqqoo. Wantichi sun amma tilmaaman akka nama ilaalaa jirutti bakka qadaada qabdu jira jechuudha. Qadaadni sun duraan qollofamee taa'ee jechuudha. Qadaadni sun qollofamee kan taa'e afaan ishiiti. Sana booddee boolli sun immoo eessa jira? Lafa jala jira wantichi. Lafa gubbaarra otoo hin ta'in lafa keessa jira boollichi. Iddoo kam akka ta'e toon dubbisuu tokko lafa keessaa garuma walakkaa lafaatti ta'a kan jiru dargeen na kolfiisee sun isa jechuudha. Garuu boqonnaa 9 lakkoofsa 13 booddee iddoo tokko maqaadha. Iddoo sana maqaa dha'eetu kaa'a. Oo keessa maqaa dha'e xaaxaan qabu maqaa dhoofna jechuudha. Iddoo kana garuu iddoo kam akka ta'e inni maqaan dhoofne. Gini boollichi sun gadi fagoodha jedha. Afaan biraa dhattanii yoo ilaaltanii boollichi sun gadi fageenya irraan kan ka'e gadi fagoodha garuu goda hin qabu jedha. Isa kana sirriitti qabadhaa. Boollichi gadi fagoodha garuu goda hin qabu jedha. Macaafa qulqulluu keessatti iddoo boolli goda hin qabne jiru. Namni yaadattan jirtu. Macaafa qulqulluu keessatti gooftaan kan fayyadame yookiin namni kan biraa. Namni kan biraa namni beektan. Macaafa qulqulluu keessatti iddoo gooftaan tiksisaa isin gaafadhu yaaddanaa jecha isaanii kan hin barbaada. Okay. Gooftanii yeroo waa'ee warra mootummaa yookiin macaafa qulqulluu keessatti namoonni jechuudha gooftaa qofaan yaadinaa. Si'ooliin lubbuun namoota warri gooftaa namannee baay'eedha miti amma noormaali jechuudha. Si'oolitti galu jennee yaadna miti. Yoo natti naasoftan ta'e raftan baay'ee yaada jechuudha nama argaa hin jiru waan ta'eef. So amma lubbuun warra mootummaa waaqayyoo hin galle si'oolitti gad darbatamu jenna akka keenyatti si'oolii sanatti gad darbatamu. Si'ooliin sun hin guutamoo hin guutuudha.
Si'ooliin sun hin guutamu hin guutu. Okay. Namni si'ooliin hin guuta sodaatu jira. Tarii guutee namoonni alatti hafuu danda'u so carraa kanaafuu waraqaa mootummaa waaqayyoollee galu malee maal godhu kan jira. Okay, so si'ooliin guutu maaliif hin guunne jala hin qabu. Waan tokko kan guutuu danda'u jala waan qabaateef. Waa'ee kiisii keenyaa macaafni qulqulluu yeroo dubbatu maal jedha? Kiisiin keessa nuraa waan ta'eef inumatti naqxu garuu hin jiru hin guutuudha. Wantichi jechuudha. Hin fiignaa hin guutuu, hin hojjennaa hin guunnu, hin barannaa hin guunnu, hin tajaajilaa hin guunnu jechuudha. Bura wantichi kiisii biraatti naqxuudha. Waan hiika kan biraati haa jedhu jechuudha. Kiisii nuraa yoo ta'e hin guutu bakka gara biraa dhaqaa jechuudha wantichi. So akka kanaadha boodni iddoo kanatti jedhame. Istaaliin isaa 20 gadi fagaataa 20 sanarra waan fagaatu fagoo jedhame ton ta'ini lafa jala jira ofii dhumsaatu amma boolla kan biyya lafaarra otoo ta'e okay gadi sallaanetu amma kanaa akka jennee kan wantichi lafa jala jira lafa jala jechuun gara kanaa ta'u hin beellu malee jechuudha gara kana naan jedhu gara nu olii kanaa ta'u gara nu gadii akka nuti nu miila keenya jalaa ta'u wantichi garuu lafa jala jira so lafarra waan hin taane jechuudha. Kanaaf isin yeroo qo'attan bira ga'uu dandeessu. Malakanni shanaffaa irratti isa kanatu jalqabame jechuudha. So urjicha kana Yohaannis urjii jedhee kaa'e maqaasaa akka urjii kan fakkaatu hin jenne urjii jedhee kaa'e jechuudha. Akka urjii kan fakkaatu hin jenne urjii jedhee kaa'e. Urjiin inni jedhu kun tarii isa lakkoofsa 11 irratti maqaansaa balleessoo jedhe ta'uu danda'a. Tarii ta'uu dhiisuu danda'a. Yoo maqaansaa balleessoodha ta'e urjiin suni ergamaa qulqulluu ta'uu hin danda'u. Tokkoffaa Yohaannis urjiidha jedhe. Afaanii baasee akka urjii wayiillee hin jenne urjiidha jedhe jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluu keessa dandhee urjii kan jedhu eenyudhaaf fayyadame? Seexanaaf immoo gooftaa Yesuusidhaaf immoo ijoollee Israa'eliitiif immoo mootota akka Roomaa mootota durii gurguddoodhaaf immoo kan akka Tiraampii kana fa'iitiif immoo urjiin gad darbatamee ture jechuun kun maali? Kan mo'ame wayiidha moo gad darbatamuun isaa moo yeroo yookiin immoo yeroo sana gad darbatamaa ture miidhuudhaaf yookiin waan ta'e aboo fudhachuudhaaf gad darbatame moo jechuudha. Yeroo gad darbatamu sana maal jechuu isaati kan isaarraa fudhatamuu isaati moo aangoo wayii yookiis immoo aangoo itti kennamee bakka dhaqe akkana godhi jechuu isaati gad darbatamee ture lafa dhahee jedha iddoo kanatti jechuudha. Waaqa keessaa lafa dhahee tokko nan argeedha. Urjichi sun yeroo sana lafa dhahaa jira moo already duraan kan lafa dhaheedha lafatti argeedhama wantichi. So amma qulfiin itti kenname wantichatti banaan itti kenname. So kana jechuun maal jechuudha banaan itti kenname kuni duraan baatee akka ta'a miti urjichi sun. So urjiin sun namaa ta'u waaqaa ta'u hafuuraa ta'u bineensaa ta'u waan urjiisa noormaal urjii haa ta'u akka inni noormaal urjii hin taane hin argitu amma kana booddee jechuudha. So haa ta'uuti sana booddee urjiin suni ofiisaa akka qulfii hin qabne hin argitu jechuudha. Garuu yeroon isaa ga'u qulfiin sunitti kennama dhaqeetu qulfii sanaanii banaa lafa jalaa isa kam isa gadi fagoo isa afaan isaa irratti qadaada qabu sana dhaqee irraa banaa jechuudha qadaadichi. So kana jechuun duraan wanti qadaadame jira jechuudha. Macaafa qulqulluu keessa iddoon itti tarii qadaadamee taa'ee ture dhaqeetti cufee ture jira. Akkasuma lakkoofsa 13 booddee hidhaa irraa hiikaman yoo jedhe iddoon itti hidhaman jira jedhu ilaalla jechuudha. Wanti sun macaafota warra kaan wajjin maal jedha konsistensi jechuun waliin deema yookiin wal qabata yoo ta'e akka kanatti waliin deemsifnaa jechuudha. Okay. Sana booddee waa'ee urjii heddamana jedhee booddee ganaadhaa siqna. Waa'ee urjii heddamana jedhee booddee maqaan isaa isa balleessuudha jedhu ta'e yoo ta'e akka ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Inni kan biraa immoo ergamaa gara booddeetti maqaan isaa amma immoo lakkoofsuma 11 irratti ergamaa iddoo lafa jalaa jedha. Ergamaa iddoo lafa jalaa naa jedhu. Amma Amaariffaan namni naa jedhu jira. Ergamaa iddoo lafa jalaa lakkoofsa 11 isa jedhu amma sira Amaariffaa fiddatteetti. Ergamaa iddoo lafa jalaa isa jedhu sana urjiidha yoo ta'e balleessuu inni jedhu sun yookiin Giriikii fi orijinaala isaa maaliif akka fayyadame hin beeku. Balleessa pooliyoo maabaadoon jedhee akka sirriitti nama galutti maaliif akka inni fayyadame hin beeku. Inni kun waan nu gargaaruuf jechuudha. Inni kun urjicha sanaadha yoo ta'e akkas ta'a jechuudha. Garuu urjicha sana ta'uuf ta'uu dhiisuu danda'a. Lakkoofsa 11 irratti maal jedhaa mootii qabu jedha. So urjiin inni kufe suni yookiin inni gadi bu'e suni inni lafa dha'e suni kaayyoon isaa maal aangoon isaa qulfii itti kenname aangoo biraa maal qabaa banuudha bakka. Erga banee booda aangoo kana qabaa aangoo sana qabaa jedhee waa'ee urjichaa kan dubbatu hin arginu. Garuu urjichi sun mootii isaanitti ta'e yoo ta'e gaaffiin jiru jechuudha. Mootii isaanitti ta'e yoo ta'e
dhaqee jalaa banee gaditti lakkisaa jechuudha galafatti. Sana booddee mootii isaanii ta'a. Sana booddee mootiin isaanii sun maqaan isaa akkana jedhamaa jedhamee kaa'amuu danda'a jechuudha. Yoo urjichi sun garuu isa achitti gadi darbatame sana yookiin isa lafa dha'e sana hin taane ta'e ni lafa dha'e sun qulfiidhuma fudhatee aangoon isaas guyyum sanaaf kanumaa qofa kaa'ame jechuudha. Lafa dha'uunsaa urjii ta'uunsaa maaliif ta'uunsaa so sanas ta'u kana urjiin iddoo kanatti Yohaannis akkuma waan urjii akka urjii hin jenne urjii jedhee fayyadame waan ta'eef nutis urjiidhuma yoo jenne garuu urjiin immoo qulfii harkatti baatee dhaqee hiikummoo hin argine macaafa qulqulluu keessatti jechuudha. Okay. Amaariffaan baay'ee rakkisti. በዕብራይስጥ jedhu ላይ ንጉሥ አላቸው እሱም የጥልቅ መልአክ jedha jechuudha. So amma yeroo hundumaa yeroo hafuura hamaadhaan morminu maal jenna የጥንቁ መንፈስ የጥንቁ መልአክ jenna jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha kutaa kan akka hiikkannutti የጥንቁ መንፈስ የጥንቁ መልአክን suni hafuura xuraa'aadha jechuudha. Isin galee yookiin seexana jechuudha yookiin waan kan biraa isaa fakkaatan malee hafuura ergamaa waaqayyoo ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Garuu ergamaa waaqayyoo ta'ee kan balleessu jiraachuu mala macaafa qulqulluu keessatti iddoo ergamoonni waaqayyoo itti balleessan argineera. Iddoo balleessuudhaaf dhaabatan argineera. Kanaaf inni hiikaa jalqabaa abadoon jedhama, appooliyoon jedhama jedhee inni immoo ergamaa iddoo lafa jalaa sanaati jedhee kan nuu kaa'ame amma lafa jalatti ergamuusaa gara urjii irraan argina isin galee amma urjiin sun maal ta'e hin bu'ee yookiin lafa dha'ee achi qulfiin hin kennameefi sana booddee dhaqee wannoo jedhee hin ergame jennee interpretii gochuu dandeenya jechuudha. Bakka hin ergame dhaqee hin banee sana booddee inni ofii dhumsaa ergamaa iddoo lafa jalaa sana ture achi booddee isaan irratti mo'ee maqaan isaa immoo kanaadha. Kanaafuu urjichi akka kanaadha jenna. Kun immoo macaafa qulqulluu keessatti iddoo itti walitti nuus himuu jiraachuu danda'a. Amma gooftanii seexanni akka fakkaatonni gadi bu'uu jenna. Macaafa qulqulluu keessatti akkuma urjii yookiin immoo akka waan ergamoota ifaa of fakkeessee seexanni akka mul'ate hin dubbataa kutaawwan baay'ee jira jechuudha. Karaa ergamaa dukkanaa yookiin seexanaa yaxilquu manfas jennee yeroo morminu nuti tootaalii gara sanatti fudhanneerra jechuudha. Sababni isaa kutaan biraa jira waan ta'eef. Garuu yaanni ergamaa iddoo lafa jalaa kan jedhu suni fakkeenyaaf ergamoonni waaqayyoo qulqulloonni baay'ee seexanaa miti seexana kan hidhe macaafa qulqulluu. Ergamoota waaqayyoo yookiin qulqulloota waaqayyootu seexanoota yookiin warra kufan sana hidhe miti fakkeenyaaf jechuudha ganaatti dhala. Yookiin immoo kakuu mukaa raajota wajjin kan nuu deemu jechuudha. Isaantu erga akkas ta'e kan hiikus tarii isaan ta'uu danda'a. Kanaaf iddoo kanatti akka hin shamadamne jechuudha. Dhuguma inni maqaasaa sirriitti maqaa orjinaala isaa akka Ibrootaa galutti akka Giriikidhaa galutti akka Nuhii galutti kaa'eera erga ta'e amma distoorii yookiin distiraakshini jedhama ingiliffaatiin jechuudha. Kan balleessu jechuudha. Kan balleessu jechuudha. Ergamaa waaqayyoos iddootti balleessu jira. Kana jechuun ergamaa waaqayyoo jedhaa fudhadhaa otoo hin ta'in yaanni akka kanaallee jira jechuudha. So isa kanatti otoo hin dhaqin dura sana booddee inni achi yeroo dhaqee bane waan akka aara ol ka'eedha. Waan akka aara ol ka'eedha. Aarri suni amma fakkeenyaaf akka biyya kanaatti yeroo sana aaruma arge amma waan akka aaraa jedhe malee immoo aara miti iddoo kanatti. Ilaala. Duraan urjii jedhe malee waan akka urjii hin jenne. Banaa lafa jalaa jedhe malee waan akka banaa wayii hin jenne. Wantichi liitiraaliidha jechuudha. Qeebanuu urjichi sun liitiraaliidha jechuudha. Urjii isa lafa dha'ee ture jedha. Ingiliffi isaa star yookiin immoo kan kana dura lafa dha'ee already ture. Beekamaa wayii namni hundumtuu kan beekuttidha akka inni hiikutti jechuudha Ingiliffaa. Kan namni hundumtuu bakka beeku urjichi akkuma nuti yeroo hundumaa xilquu manfasannaa jennu seexana ta'uusaa beeknu namni hundumtuu jechuudha. Xilquu malaak yeroo jennu namni ergama waaqayyootti akkuma yaanne akkasuma yeroo Yohaannis urjii isa lafa dha'ee ture jedhu namni hundumtuu kan inni yaadu urjiin sun duraan lafa dha'ee ture malee yeroo Yohaannis wannoo jedhu lafa dha'aan ture fakkeenyaaf kanaan dura urjiin tokko akkanatti boba'aa ibidda qabaatee maal qabatee gara lafaatti otoo akkas ta'uu nan argee otoo lafa dha'uu nan argee kan jedhu kontineesidha. Isaan kun garuu duraan kan ta'edha jedhu namoonni jechuudha. Inni duraan isaa ta'u ammas haa ta'u garuu hojiin isaa guyyaa kanaaf kaa'ame guyyaa kanaaf akka kaa'aman immoo isa boqonnaa lakkoofsa 13 booddee jirudha jechuu dandeenya jechuudha. Okay, so waa'ee urjii kana warri kaan Yesuus jedhanii kan moggaasaa jiru macaafa qulqulluu kan deeggaru jira. Warri kaan namoota gurguddoo namoota akkasii jedhanii kan kaa'an jiru ergamoota qulqulloota waaqayyoo kan jedhan jiru amantoota gara booddee kana ka'a kan jedhanii yaadan jiru baay'eetu jira jechuudha. Garuu urjiin inni kun akka lakkoofsa 11 wajjin walii galutti gara warra hafuurota hamootaa yookiin immoo ergaa isaa isa jalqabaa orjinaala miiningi isaa jalqabaa waan fudhatuuf garatti geessuu dandeenya jechuudha. Garuu haa ta'u malee mootiin isaanii akka kanaadha jedha. Okay. Innaatti dhandhee in ilaalla. Amma gaafa nachi akkana godhu
daaratu ol ka'e yookiin awwaara jedha jechuudha. Amma awwaara yoo jettee yeroo sana waan akka awwaara fakkaatu sanni jedhee haasa'u yookiin waan akka daaraa fakkaatu jedhee haasa'u aaricha jedhee kan inni haasa'u akka aara iddoo ibidda guddaatii ba'u ibiddi guddaan tokko jira bosonatu gubataa jennu aaratu ol ka'a akka itti lafa keessaa iddoo xilqii gadi fagoo sana keessaa ol ba'e kan inni argaa ture aara jechuudha. Sana booddee yeroo aara argaa ture amma aara keessaa aarri kun lafa kana guutee lafan dhoksee lafan dukkaneessee ijji biiftuun dhokate jechuudha. Akkuma yeroo urriin ija biiftuu dukkaneessee lafa dukkaneessee wannoo jedhu aarri kun lafa kana guute jechuudha. Otoo warra biyya kana warra yeroo ammaati wanti kun volkaanoo dho'iinsa volkaanoo ta'uu danda'a inni yaadu jechuudha. So dho'iinsa volkaanoo isaa ta'uu wantichi dho'iinsa volkaanoo isaa takka amma biyya lafaa keessatti dho'iinsi volkaanoo wannoo ol baasee hin beeku. Ibidda ol baasaa. Wannichi ol baasaa amma gara affaarii gara maalii jennaa dhattanii ilaaltanii ibidda keessaa boba'aa waan akkasii ta'a. Sana keessa wanti lubbuu qabu ol ba'ee hin baraarama jennee yaadnu jechuudha. Nuyiyyuu nu fixame dire. So ibidda waan ta'eef wantichi. Garuu achi keessaa dho'iinsa isa kana keessaa amma gaa kuni dho'iinsa hin jiru. Iddoo kanatti boolla sana qadaada isaa irraa saaqe sana booda awwaarri ol ka'e awwaarri sun lafaaf samii cufee biiftuu dukkaneessee sanarraan kan ka'e biiftuu sana keessa awwaara sana keessaa immoo waan maqaan isaa hawaannisatu yaa'ee jedha. Kan isin ajaa'iba hawaannisatu yaa'ee jedha garuu waan akka hawaannisaa hin jedhu iddoo kanattis. So ilaalcha urjichaa qabadhaa urjii jedha malee waan akka urjii hin jedhu hawaannisa jedha malee waan akka hawaannisaa hin jedhu. Garuu gadi bu'ee urjii jedheetu gadi bu'ee maal jedhaa waan akka aara iddoo ibidda guddaati ol ka'u. Aarri hin ba'ee akka aara iddoo ibidda ol kaatu hin ka'ee jedha. Sana booddee immoo ka'eetu achi keessaa aaricha immoo hawaannisatti ba'ee jedha malee waan akka hawaannisaa hin jedhu. Garuu gadi bu'ee hawaannisuma noormaali bakka jennee yaadnaa jechuudha nuti amma. Hawaannisuma bakka hawaannisatu gadi ka'ee qarxaasatu biyya lafaatti ka'ee achi wannoo kana biqiltuu kana fixaa wannoo kana jim godhee fixaa jenna. Yaadadhaa yeroo darbee biyya lafaarraa lafa sana gubanii biqiltuu magariisa mukkeen wanti magariisa ta'e akka isaan tokko sadaffaa isaanii fixan laalleerra miti namni yaadatu yoo jiraate laalleerra. Iddoo kanatti Yohaannis maal jedhaa hawaannisni inni ba'e garuu akka hawaannisa isa noormaalii isa nuti beennu miti jedha. Kana jechuudha hawaannisa miti jechuudha wantichi. Kanaafi inni akka hawaannisaa jedheen fayyadamne yoo ta'e iyyuu wantichi hawaannisa noormaalii miti jechuudha. Sababni isaa maaliifi hawaannisni biqiltuu nyaata kan nuti beennu jechuudha. Marga lalisaa nyaata muka nyaata. Sabilii maal maqaan isaa oomisha nyaata miti kan nuti beennu jechuudha. Garuu inni maal jedhaa isaan kana hin nyaatu jedha. Hawaannisa nama nyaatu argee hin beeku. Kanniisatu nama ciniinti malee. Bookee buusaa waan kan biraa jechuudha. Nama ciniinti. Hawaannisni garuu dhuguma naa yaa'u nama sodaachisaa nama wannoo jedhaa nama sururaa yeroo midhaan namaa nyaatu bakka qabishii godhaa gara keenya illee baay'ee miti. Gara barahaa kana garuu nama iyyuu ciniinuu danda'a doonnoo. Ani hawaannisa ishii qorophisa ishii tokko darbitee jettu bichaan naannoo keenya jira. Garuu hawaannisni inni jedhu kuni inni maagireetii godhee kakuu moofaa keessa jiran macaafa qulqulluu keessa namni yaadatu yoo jiraate hawaannisni mootii qabamoo hin qabu jedha. Namni kakuu moofaa keessa yaadatu hawaannisni mootii qabamoo hin qabu jedha. Mee namni rafee jiru quba baasa. Hawaannisni mootii qabamoo hin qabu namni beeku jira. Kanniisaatu mootii qaba malee hawaannisatu mootii qabaa hin beeku. So macaafni qulqulluun maal jedhaa hawaannisni mootii hin qabu jedha. Kanaaf hawaannis akka nuti hin taane qabxii lammaffaa nuti ittiin beennu maal inni kun mootii qaba. Kanaafuu hawaannisa miti jechuudha. Hawaannisa fakkaata malee hawaannisa miti jechuudha. Inni lammaffaan qabxii lama guddaadha jechuudha. Tokkoffaa hawaannisni marga nyaata inni yaa'an hawaannisni nama nyaatu nama ciniinee nama rukutee nama wannoo jedhu madeessu nama sodaachisu namni hin argine. Kakuu moofaa keessatti kan argine dhahichi hawaannisaa yoo ta'e biqiltuu isaanii yookiin waan akkasii nyaata jechuudha. Okay. Kan beennus akka kana lafa barahaa keessa waan akkasii garuu irra lafaa kun walumaa ishiitti gadi yaa'e. So biqiltuu nyaata innaa eegan innoo biqiltuu yoo nyaatu. Aangoo isaa kenname waan biraati. Mootii hin qabu jedhanii innaa yaadan innoo mootii qabu. So wanticha waan isa miti jechuudha. Kanaaf namoonni biyya kanaa yookiin namoonni gara dhuma kana bara kana jira jiranii tarii Yohaannis
kallattiidhaan hawaannis otoo hin ta'in yeroo sana waan hin beekneef wantoota meeshaa ammayyaa bara kana jiran meebii loltoota waan akkasii ta'uu danda'a minaamini wanta mul'ataa wayii hamma kanatti fayyadamnu meeshaa waraanaa kan akka sammatti warru kun kana misaa'ela kana maanshii maqaan ishee diroonii kana kan biraa maqaa isaa beektu miti nukulaarii something maqaa isaa isaan akkanaa ta'uu danda'a ishee ittiin helikooftara ishee ittiin wal lolan kana ta'uu dandeessi minaamin jedha jechuudha. Tarii immoo fakkeenyaaf akka warri Iraanii lafa jalatti kuufan akkuma Ameerikaan iddoo kanatti militarii lafa jalatti kuufatan akkuma kana ta'uu danda'a. Irra caalaa immoo inni seensii kan kennu hunda'uun lakkoofsa 13 booddee irra jiru. Okay, so sana booddee kan hunduma caalaas immoo akka nuti hawaannisa sana normaaliin taate akka nu galu maal jedhaa amaloota hawaannisa kanaa laala. Bifti isaa maal fakkaata? Fardeen duulaaf qophaa'an fakkaata. So hawaannisni kuni waan bakka duula ba'uudhaaf ba'e fakkaata. Okay, isa kanarra fiigaa jechuudha listiidha waan ta'eef. Okay, waan biraa maal qaba mataarraa gonfoo akka warqee fakkaatu qabaa jedha. Okay, mataarraa gonfoo qabaa. Akka waan duula ba'ee jechuun baay'ee bareeffamee miidhagfamee yookiin tolee akka lolaaf ta'utti akka kaachuudhaaf ta'utti wanti hundumtuu istaaliin isaa eegamee lolaaf akka mijatutti jechuudha. Balaarraa akka eegamu yookiin balaa akka qabsiisu akka rukutu akka ittiin ga'ee waraanu waan akkasii jechuudha. Lola laalaasin. Cal jedhee miti jechuudha. Yoo misaa'ila ta'e misaa'ila baattatee kan deemu waan akkasii jechuudha. Okay, so duulaaf qopheeffamanii akkasii akka fardeetti dhaabatanii jiru. Qophaa'anii jiru. Yookiin toolan akka aduwaa yaadadhaa deengadamu yoom kabajaa turte. Sana booddee mataarraa immoo gonfoo warqee qabu. Okay, waan akka warqee fakkaatu jedha iddoo kanatti. Fuulli isaanii immoo nama fakkaataa jedha. Yeroo darbee yaadattu yoo ta'e yeroo darbee yeroo waa'ee wannoo qorannu waa'ee uumama lubbuu qaban arfanii qorannu namoonni hin sodaatu jedhee yaadee jechuudha. Uumamni lubbuu qaban arfan karaa tokkoon nama karaa tokkoon maal maqaan ishee horii yookiin tuntunoo karaa tokkoon waan kan biraa jechuudha. Waan akka eegiliin qummaan joobira kana fakkaatu jechuudha. Kana kan fakkaatu uumama lubbuu qabu nuti beennu keessa maaltu jira dhagaa hin jiru jechuudha. Akkuma kana isaan kunis korophisa fakkaatu inni korophisa jedhee waameera. Garuu akka fardeenii baay'eedha tuutaa. Mootii immoo qabu korophisni immoo mootii hin qabu. Jarri kun immoo warqee immoo mataatti kaawwatu waan akka warqee fakkaatu. Fuulli isaanii immoo nama korophisa otoo hin ta'in jechuudha. Fuulli isaanii immoo nama fuula namaa fakkaatu qabu. Rifeensi isaanii rifeensa dubartii fakkaatu qabu. Ilkaan isaanii ilkaan leencaa fakkaatu qabu. Waan akka ilkee yookiin ilkaan leencaa fakkaatu qabu. Madda sibiilaa yookiin waan akka lapheetti namni lolu kun kaa'atu immoo akkasii qabu. Madda sibiilaa yookiin kan ayiraanii maal jedhama afaan Oromootiin jechuudha. Madda sibiilaa yookiin dirata laphee irratti kan diratan jechuudha. Amma isa qomaa kana jechuudha. Akkan amma poolisoonni biyya kanaa waan isaan diratanii beekan hin qabu garuu waan ta'e akkasitti of tuullatanii deemu jechuudha. Akka xiyyiittiin isaa kun irra caala lapheetti godhatu akka laphee dhabee iddoon baay'ee beekama jechuudha. Baalleen isaanii korophisa jedhee yeroo yaadu maal jedha baallee qabu. So baallee immoo qabu. Baalleen isaanii immoo akkamii akka konkolaatota huursaan isaa garuu akka konkolaatota warra fardeen harkifaman yeroo isaan gara duulatti fiiganiiti. Kana jechuun diddiidiidii jiru jechuudha. Kanaaf warri yeroo ammaa kuni wanti kun akka dogdoqqee kanaa waan akka biyyattii wal moroo akka diroonii kanaa akka minaaminii kanaa akka helikoophitarii kana ta'uu danda'a xiyyaarota waraanaa gara booddee ta'uu danda'a. Yookiis immoo uumama waan ta'e wayii waaqayyoo yeroo kanaaf kaa'ee qopheessee sana jalatti dhoksee kaa'ee ta'uu danda'a. Yookiis immoo akkuma jedhame tarii maal maqaan isaa hawaannisuma ta'ee yeroo sanaaf kan kaa'ame hawaannisa kanaan duraan beenne ta'uu malaa kan jedhudha. Garuu ani amma kan irra dhaabadhee jiru hawaannisa miti. Wantichi hawaannis yeroo sana irra dhaabatee yeroo ilaalu hawaannisatti fakkaate haa ta'u malee akkuma urjichi urjii jedhee yaadee booddee immoo urjichi kun immoo akka kanaa dha'ee yaadee akkuma kana tarii hawaannis urjiin sun qabatamaan urjii miti. Hawaannis sun qabatamaan hawaannisa miti. Akkaataan ittiin ibsuu barbaade akkas ta'uu mala jedhetan kaa'aa jechuudha. Kanaaf wantichi sun akka jarri jedhan helikoophitarii haa ta'u waan biraas haa ta'u waaqayyoo uumama addaa sochoosee dhoksee kaa'aa jiraatu garuu wantichi sun urjii mana kansaa hawaannisi suni hawaannisa sanitti beeku ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Sababii milikkita amma kanaa of keessaa qabuuf. Inni kan biraan baallee isaanii jedheera eegee fi ilkee isaanii keessaa aangoo qabu. Aangoo isaanii keessumatti eegee keessa jira. Kanaaf eegeen isaanii immoo kun akka kamii ilkeen isaanii kun akka kamii torbaan qabaa nama takka argee hin beeku. Biyya keenyatti fattee maalii nama ciniinti jedhu amma torbaan qabaa jechuma shiina yeroo baay'ee inni abboomna jechuudha. Hafuura torbaan qabaa, hafuura jawwee, hafuura maal wenne abboomna. Kanarraan kana fedhu dhuguma torbaan nama qabaa isaan beeku. Garuu
hafuurri wannoon isaa torbaan qaban jedhamuun dhuguma akka inni nama qabu yookiin nama hedduu hiddi isaa garuu humnaa ol amma du'aatti akka nama sodaachisu nama sururu yookiin nama siqsu nama dhiphisu garuu immoo nama baay'inaan bakka carraan inni nama ajjeesu carraa baay'ee xiqqoodha. Wannoo isaa ilaallee jechuukooti. Carraan inni nama waraanee nama ajjeesu baay'ee xiqqoodha garuu nama dhiphisaa baay'ee dhukkubbiirraa kan ka'e. So yeroo kanaaf aangoon kennameef kun eegee isaanii keessa jira. Amma akkuma wannoo sana eegee qabu helikoophitarii yoo jenne immoo eegeen shiiddoo kamii jennee yaaduu dandeenya jechuudha. Baalleen shiiddoo kamii mataan shiiddoo kamii inni akka tarii wannoo jedhe iddoo kamii jennee tilmaamuu dandeenya akka nama yeroo kanaatti. Waan biraas yoo ta'e jechuudha. Iddoon inni itti wal fudhatu jira iddoon inni immoo wal fudhanni jira. Kanaafuu aboon isaanii eegee isaanii keessa jira. Walumaa galatti jarri kuni kan dhiphisuudhaaf kaa'aman hammamii fi yeroon isaa kaa'amee jira jechuudha. Akka biyya lafaatti haa ta'u akka biyya waaqatti waaqa beeka garuu ji'a 5 jedha jechuudha. Yeroon isaa jala muramee jira jechuudha. Ji'a 5 sanaa fi nama akkamii dhiphisu? Nama akkamii dhiphisu namni yaadatu? Wajjin dhiphannaa nutis. Wajjin dhiphannaa nutis. Fakkeenyaaf wannoon nu dhiphisaa jirti miti Ameerikaan nu dhiphisaa jirti. Iraan nu dhiphisaa jirti. Gidduutti wannoo jechaa irraa garuu kutaa kanatti nuti boqonnaa 4 irratti yeroo darbe ilaala. Kan nuti kan hundumaa qorachaa jirru waaqa teenya qorachaa jirra sammuu keessa keessatti akka nama fudhate. Boqonnaa 4 irratti akka nuti jennetti ol fudhatamus ta'a jenne jechuudha. Amantiin koosa kanaas kan keessa akkatti amantan wallaahi sana baay'een kan amantu sana. Boqonnaa 4 irratti ol fudhatamuun erga ta'e nuti wantoota rakkina bara torbaa kana keessa ta'an hundumaa waaqa teessee gallaadha. Kanaafuu korophinni kun nu hedduu jechuudha. Nuti tokkoffaa waldaa kiristaanaatti wal fudhatamneera. Lammaffaa warri rakkina bara rakkinaa keessa seenan bara rakkinaa keessatti gooftaa warri amanan gooftaa warri fudhatan gooftaa warri isaan chaappes yoo xiqqaate namoonni 144 Yihudii qofa. Yihudii jechuun zarii isaanii 12 hundumaarraa kan ta'anii yeroo darbe qo'anneera. Yoo xiqqaate isaan yoo baay'ate immoo warra isaaniif isaan warri kaan akka dhuman ilaalleera yeroo darbe. Dhahicha keessatti. Warri kaan akka dhuman argine. Isaan kun garuu dhahicha waaqayyootiin akka hin tuqamneef akkasuma immoo dhahicha torbaan qabaadhaan miidhu kana akka hin miidhamneef akka chaappeeffaman yeroo darbe ilaalleera. Akkasuma namoonni isaanii wajjin amanan kun dhahicha kanaan hin cinqamanii jechuudha. Sababiif warra kamidha? Warri isaan cinqan kun warra mallattoo gooftaa ofirraa hin qabne, warra gooftatti namanne, warra milikkitoota kana darban hundumaa arganii waaqayyotti raraaramne hin fayyamne. Gaafii tokko isin gaafadha. Kana yoo deebiftan sattaantu deemna. Naan deebine yoo ta'e asootti dhaaba. Yoo dhaabi jettanii gaaficha hin deebiftanii jechuudha. So gaaffiin kuni jara kanaaf aboon isaanii eegee isaanii keessa jira. Fakkeenyaaf eegee isaanii keessa jira. Akkuma eegeen isaanii akkuma boofaa wayiiti. Eeganii waanuma amma waan akka ganaatti dha waan akka fardeenii akka eegee bofaa qabanii amma isaan kun garuu eegee amma biyya keenyatti qoricha nama ajjeesu eegee keessaa kan qabu waan akka ta'eettu qorichoota bineensota keessaa qorichoota nama ajjeesan eegee isaanii keessaa kan qaban jechuudha. Kaan isaanii arraba jalaa kaan isaanii eegee isaanii amma eegee isaanii keessaa wannoo hin taane isaanii ulfaata. Gaaffii isin gaafadha jechuudha. Namni dubbattan yoo barbaadan dandeessu. Okay. So ji'a 5 fi namoota dhiphisuutu isaaniif kenname, miidhuutu isaaniif kenname, waraanuutu isaaniif kenname, doorsisuutu isaaniif kenname, yaaddessuu, mankaraarsisuu jecha biraatti fayyadaman. Aangoo kanatu isaaniif kenname. Warri kanatti miidhamanis hundi isaanii warra mallattoo gooftaa ofirraa hin qabne yookiin mallattoo waaqayyoo qabu. Isaan kun ji'a 5 miidhuu yookiin dhiphisuu. Akkuma torbaan qaban nama iddee nama dhiphisuu hin ajjeesan hin dhiphisu malee. Maaliif gooftaan ji'a 5 muluu akka dhiphisan isaan godhe? Amma nama naarsuu kun jechuu goote. Macaafa mul'ata Yohaannis amma boqonnaa 4tti baay'ee namatti tolan bakka sana booddee waa'ee macaafa maramaa argine sana mallattoo torban argine irraa kaasee baay'ee nama sodaachisaa jechuudha. So maaliif ji'a 5 muluu akka isaan gidiran godhe? Warra waaqayyoon hin amanne qofa akka gidiran godhe warra immoo waaqayyoon amanan immoo yookiin warra mallattoo gooftaa yeroo darbe argine irraa yeroo inni chaappessu. Isaan immoo inuma jiru garuu hin tuqaman. Gaaffii kana namni adeemsu yoo jiraate. Maaliif waaqayyo dhahicha amma kanaa? Ji'a 5 jechuun ikkoo guyyaa tokko amma guyyaa 5tti nuti Ameerikaan ikkoo lubbuun nama meeqaa darbe? Guyyaa 5tti lubbuun nama meeqaa darbe? Guyyaa qabeenyi nama meeqaa badee? Namni meeqa addunyaarraa gara addunyaatti badee amma biyya keenyatti akkana dachaa jiru akka jiranii warri Ameerikaa biyyoota garaagaraa keessa jiran.
iddoo jiranitti rakkatanii asittuu warri Israa'el iddoo garaagaraatti rukutamaa jiru dhoksaadha. Asuma keessatti mataasaa jechuudha. Kanaaf ji'a 5 guutuu otoo kun itti fufee akkam jettanii yaaddu maal ta'a jettanii yaaddu. Ameerikaa dhiisii biyyoonni hundumti kana waliif fitan jettanii yaaddu. Mee maaliif kun ta'e? Namni gaafa namni hin jiru. Yeroon qalbii jijjiirannaa kenname, yeroo qalbii jijjiiramaa kenname sanatti yaada garaa isaanii geeddarachuu waan hin dandeenyeef. Okay. Goobas. Okay. Yeroo tokkoffaa kana dhabamaa jiraniif yeroo qalbii geeddarannaa isaaniif kenname yeroo qalbii geeddarannaa sanaatti fayyadamuu waan hin dandeenyeef. Okay. Goobas. Garuu gaaffiin siif malee qabu jechuudha. Du'uu barbaadu bakka maal edda qalbii geeddarachuu didanii wannoon isaanii rakkoon isaanii du'a miti bakka kana booddee waan isaan fayyadu hin jiru. Mallattoo gooftaa ofirraan qaban gooftatti naman qalbii hin geeddaran du'uu barbaada. So maaliif akka hin duune godhe? Maaliif dhiphise ji'a 5 muluu? Amma boqonnaa lakkoofsa 13 booddee yeroo isaan du'an argina. Garuu amma lakkoofsa 13tti maaliif du'uu didan? Gaafiinsaaf deebiinsaa wal fakkaata. Amma ji'a 5 maaliif du'uu didan? Dheekkamsi sun isaan nyaatee isaan waraanee maal sana ajjeese? Ammaan yaada garaa keessanii geeddaradha. Yerootti duuti itti dhufu hin jira. Yerootti du'uu barbaadan iyyuu du'a sana hawwitu. Isa kanaadha jechuudha. Yeroonni sun maal jedhu nu ajjeesi bakka hin barbaanne nu ajjeesi sinamannu nu ajjeesi nuti waaqayyo tolfamaa keenya lakkoofsa 20 booddee jira. Nu ajjeesi bakka na waraante miti na ajjeesi bakka amma abjuu keessan ilaala wannoo miti. Abjuun keenya daqiiqaa 5 yookiin 5 caala jira. Abjuu nama sodaachisu daqiiqaa 5 abjoodha sammuu keessan keessa. Dhufee wannoo naafu bofa haa ta'u. Isa qeensa torba qabu haa fuuti. Isa gonfoo qabu haa fuuti. Isa fuulli isaa nama fakkaatee gari kaan qorophisa fakkaatee gari kaan farda fakkaatee gari kaan eegee akkasii aboon keessa jiraate akka itti nama dhiphisu ji'a 5 isaa daqiiqaa 5 bicha abjuu sodaachisaa namni abjootee beekudha. Dabqitanii sireen keessan isin jalatti dabqee kanaa mannaa eessan dhaqa otoon bakka du'uu barbaaddanii hafuura garuu immoo baafachuu immoo hin dandeessanii yoo immoo du'ellee nama jettanii ofirraa ifattanii fayyada dhabdanii jechuudha. Osoo akka kanatti daqiiqaa 5 abjuu akkasii abjoottanii guyyaa meeqa muluu kadhatti salootan? Guyyaa Bakka akka ofirraa ifattanitti kaatanii jarri kun garuu ji'a 5 muluu dhiphifamanii ji'a 5 muluu gidirfamanii waaqayyo akka isaan hin duune bakka nu ajjeese jedhu hin barbaanne waaqayyo akka isaan du'u hin barbaanne bakka nu fixe bakka kana hin barbaanne waaqayyo maal akka godhu akka isaan qalbii geeddaratan yeroo kenneef jechuudha. Foon isaanii kana balleessee foon isaanii waraanee dhukkubsee gidirsee asiin uursan gurra isaan duuchee achii gogaan isaanii waraanamee dhumee gidiranii yaaddanii garitti baqatan hin jiru. Achis jira, Israa'elis jira, Ameerikaas jira, Itoophiyaas jira, iddoo hunda jira. Gari dhaqan hin jiru. Mana keessa jira, ala keessa. Akka warra Gibxii jechuudha. Garitti baqatan hin jiru. Dhahicha warra Gibxii yaadattu garitti baqatan hin jiru. Mana mootii jira, mana garbichaa jira. Dhahicha amma kana keessatti garuu lubbuun isaanii akka hin baane waaqayyo isaanii eegi. Isinii galee foon keenya rakkinatti gidiraatti kennee waaqayyo kan nu aduuf kanaaf jechuudha. Amma yeroo tokko kana yeroo dhukkubsatu akkasii yaada jechuudha. Yeroo waan ta'e ta'u amma dheekkamsi inni kun dheekkamsa warra amantootaa miti. Haa ta'u malee waaqayyo yeroo qoree nu laalu yeroo nu gidirsu yeroo nu dhiphisu waan tokko nu yaadachiisu ta'uu danda'a. Maaliif nan ajjeefne kanaaf nama feesbuuk irra waan deemaa yeroo baay'ee argina. Kanaaf manna maaliif hin duune kanaaf manna maaliif hin ajjeefne kanaaf manna akkas waan baay'ee wanti nuti jennu jira. Waaqayyo akka namichi sun du'u barbaade qalbii akka inni geeddaratu yoo kennu barbaadetti tuqee ilaalee gogaa isaa tuqee ilaalee yaada isaa tuqee ilaalee sammuu isaa samaraachee yoo barbaade tuqee ilaalee jireenya lubbuun isaa garuu otoo inni qalbii hin geeddaratin otoo inni waaqayyo ta'uu isaa hin beekin otoo inni araara hin kadhatin gara waaqayyootti otoo hin deebi'in akka dhufu barbaadu waaqayyo. Nu illee waaqayyo carraa yeroo darbe baay'ee qo'annee waan akkana carraawwan baay'ee nu kenna waaqayyo. Amma fakkeenya torban kana keessa yoo barbaadde qofaan nama ajjeesuu dandeessu gororri feetee nama ajjeesuu dandeessu waaqayyo qoyi carraan kennaaf jechuu danda'a. Warra akka keenyaa tajaajila namoota kana ilaalaa rakkinaan biyyi rakkatu amma kana ji'a 5 wajjin taa'anii rakkinni hin jiru mana isaanii. Kakuu moofaa keessa ilaalaa warri Gibxii amma kana osoo rakkatanuu warri Israa'el mana isaanii sareen illee ittiin bultu kanattuu sareen illee maaliin taatu lallaba namicha tokko baay'ee na dinqee ture. Innaa waa'ee malakkataas kan lallabu tokko dhagayeera yeroo darbe ishee ta'aa ture namicha Naayijeeriyaa waan itti fakkaate.
Malakkatoota lammaffaa irratti gooftaan hin dhufa waan jedhu lallaba. Waldaan ol butamti waan jedhu lallaba. Macaafa qulqulluu keessa Tasalonqi iddoo ta'edha. Malakkatoota lammaffaa irratti yeroo jedhu Tiraampet kan jiru ilaaleetu Tiraamp isa lammaffaa jedhee lallaba. Warra Oromoo irratti amma Tiraamp hin jedhu. Tiraampet malakkata jedhee barreeffameera warra Oromoo irratti. Warra Ingiliffaa Tiraampet jedhee barreeffameera. Isaan ni fudhataa nuti quba hin qabnu nu fudhatu jechuudha. Alright, so ilaallachuu qabna jechuudha. Yoo danda'ame afaan garaa garaatiin ilaalaa yeroo tokko kan ishee nama rakkistee nama jirti. Anumtiyyuu waan baay'een dogoggora. Garuu amma hin dandeetti keessa koosa jiru isaan qo'adhee fita isin yaada naaf hin qabajjii walitti qabee gara gaarii fakkaatti gochuuf. Kanaaf nuti dhahicha kana keessa hin jirru. Garuu maaliif Waaqayyo dhahicha kana jaras kaa'ee jara isaan kanas kaa'ee otoo isaan kana iddaa jiru isaan kun maaliif nagaa bukkee jiraatu akka hinaafaniif Waaqayyo. Hinaafanii otoo nuti mallattoo gooftichaa qabaanne otoo itti amanne mallattoon nuuf godhama ture. Otoo mallattoo kana godhanne immoo kuni nuti irra hin ga'u ture. Hin argituu jara isaan kan akkatti nagaatti jiraatan akkatti fayyaatti jiraatan akkas. Warra Arabaati fan ergaa qaba warra Itoophiyaallee isaan nama karakkaru. Isaan warra wannoo baaraa jiru amma fi Eertiraa baaraa jiru isaan amma nama gahaa jiru daangaa. Warri Arabaa amma fakkeenyaaf talagaaga'uu qabu. Dhahichi kun isin ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Isin galee Waaqayyo dhahichoota garaa kanaa keessa akkasuma isin horreedii amantoota chaappooftanitti nuti horreedii amantoota anama fakkeenyaaf Iraan jiraachuu dandeessu dhufuu dandeessu adoon keer jechuun koo nama gaddisiisa dhiigni dhangala'uun qabeenyi baduun tarii aniyyuu mataan koo aniyyuu wajjin baduu hin danda'an beeku garuu Waaqayyo tarii akka isaan hinaafan isin gochuu danda'a iddoo sana keessatti baatanii yaa Ijipti yaa maal jettanii arrabsuu dhiisatii gattaatii Waaqayyoon kadhadhaaf nuti ooyyuu si'a shan iddoo sheltariitti baqannaasi maaltu si dhufee nagaa qabda. Nuti si'a meeqa raafamnee achi dhandhaati immoo biyya qabda keessaa baatee hin galtu yennaa isaan sin jedha akka nagaa qabdu itti himuu danda'u qaba. Waaqayyo akkasii wajjin jiru itti himuu danda'u qaba. Waaqayyo tarii maalitti beeka akka isaan hinaafaniif gochuu danda'a. Indee namni akkamitti kana keessaa nagaa ta'a jechuu danda'a. Indee Waaqayyo maal gooneetu akka isaan jedhan ta'uu danda'a. Amma Tiraampitu sirrii jechaa hin jiru. Iraantu sirrii jechaa hin jiru. Israa'el ani tokkuma isaanii hin deeggaru ofii gooti paarsanaali. Hin beeku Waaqayyo natti hin himne macaafa qulqulluu keessaa waan muraasa beeku immoo namni hundumti akka isaatti beekuu dhiisuu danda'a. Waan ta'eef feesbuuk irratti naasa'u. Garuu kan hin jechaa jiru Waaqayyo si'iin iddoo kanatti maaliif si kaa'e namoonni yeroo si biraa nagaan isaanii ceeqame fayyaan isaanii jeeqame wawwaatanii jedhan wajjin hin gaddi wajjin bo'in jechuu otoo hin ta'in atis akka isaanii wajjin raafamte akka nama abdii hin qabne bakka anu dhumate feesbuuk irratti boochee mimmaan kewannoo gootee namoota warra atis boochee isaanis bu'anii maal jechuun kun jijjiirama maalitu jirani. Warri Israa'eliif warri wannoo otoo asitti kan isaatti waa yeroo ergamaan dhawwatoo isaatti jedhu warri Israa'el ergamaa hin tunne jarri sun hundee jedhu jechuudha ilaalanii. Nuti manni keenya akkana ta'ee otoo Waaqayyo Waaqa Israa'eltu akka nu godhe jedhu jechuudha. Isin galee isaarraa kan ka'e qalbii isaanii geeddarachuun otoo qabu jarri kun garuu mataa jabaatanii nuti amma dhumaatti dhaabanna. Amma Iraan laalaa namoota biyya Arabaa muraasa laalaa yeroo isaan koomentii kennan yaada kennan jechuudha. Nu fixa akkasuma gonno akkanuma taane malee tokko Yihudaa lafarraa malee Israa'el namoota Waaqayyo kiristaanuma jedhamtu kana lafarraa xoomnu malee hin dhumna malee kan jedhan argitu. Waaqayyo akka isaan dhumaniif miti. Kiristaanas taanan warra isaanis taanan jechuudha. Waaqayyo carraa isaaniif kennuu barbaada. Tarii waan isaan ittiin achi qilleensa irra of kaa'an kakuma ofaa keessa jira kun waan isaan qilleensa irratti of kaa'an sana isaan harkaa fuudhee xiqqoo gudduwwummaa isaaniitti asitti agarsiisee akka isaan gadi deebisan barbaade ta'a. Ameerikaanis immoo jira otoo isheen jettu tarii waan isheen ittiin jira jettu kan harkaa dhabamsiisee qullaa ishee boolchisee lakkaa nuti hin jirru akka isheen jettu ta'uu danda'a Waaqayyo waan nu gochaa jiru hin beeknu ግን kadhannee mul'ata fudhannee macaafa qulqulluu mul'ata Yohaannis qorannee ilaallee wantichi kun isa kana ta'uu danda'a jechuudha. Wantichi kun isa kana ta'uu danda'a jechuudha. Macaafa qulqulluu kakuu moofaatti xiqqoo yeroon sun yeroo kana miti cufi jedheen. Akiliitiin ta'e ilaatu. Mul'ata Yohaannis immoo maal jedhee yeroon kun yeroo isaati bani jedhe. Waaqayyo amma akka hubannu nu baneera. Amma kakuu moofaa keessatti dhiisatti kakuu haaraa keessatti dirooniin maalidha yoo ta'e Yohaannis waa'ee dirooniin waan tokko yaadasaa keessaa hin qabu. Waaqayyotu waaqa irraa gadi buusee waan akka akkas fakkaatu wayiitiin nama dha'e jedhee yaada malee Ameerikaatu fuudhee Ameerikaa waan jedhamu iyyuu hin beekan isaan yeroo isaa jechuudha. Ameerikaan dhiyoo kana waggaa 200 reefu 250 kabajachaa irra bartidee jechuudha. Itoophiyaan fagoodha 3,000 jedhu miti hin sobu ta'e hin beeku kun tokko yoo innaa jechuun kun seenaa baay'ee qabdu isin amma nuti hin qabnu dheengadda si laba Israa'eloo waggaa meeqa 1948 lakkaa hin jirtu. Biyyi ishiin Israa'el kun jechuudha kakuu moofaa keessatti isa macaafa qulqulluu keessaa jechaa hin jiru. Hin jirtu. Waaqayyo waan inni hojjetu beeku. So yeroo Waaqayyo hin beekne gatteenyee ol seennee kadhannee
Okay, waaqayyo maaliif jara kana akkanatti raasee anammoo maaliif nagaa naa kenna? Okay, anis hojumaan raafama yoo ta'e immoo akkam gochuun qaba inni macaafa keessa seennee ilaaluu qabna jechuudha. So jarri kun mootii ofirraa qabu. Jara kanaaf kan miidhuun kennameef akka isaan hin ajjeefne fi kanaaf namoonni biyya keenyaa kan amannaa du'a sii wayyaa akka iyyoobi jechuudha. Namaan jedha yoo jiraatani gonkumaa du'a wayyuuf namni yoo xiqqaate lubbuun isaa isaa hafee waaqayyotti amanee kanama waan biraa taataan kan hin sodaadhu jechuudha. Dhangalaaf hin galu kan hin sodaadhu lubbuu kooti malee dhimma foon kooti amma kan qabu jechuudha. Foon kanatti amma baay'ee cinqatii isaan qabu. Inni waaqayyo foon itti isin nama jiraachisu argitan itti yeroo darbe dhugaa isinii bahe nama jiraachisu. Namoonni amma cufatanii yoo rafanii yoo namoonni Itoophiyaa jiran baay'een isaanii warra mana beekan jiru jechuudha. Ana adda jiraachise isin jiraachisuu hin dadhabu jechuudha. Namni akka as gidduu jiru keessa namni seenaa naa gadii qabu hin jira yaadu so. Akkas ta'e waaqayyo foon keenyaaf hin dhimma garuu erga waaqayyo foon keenyaaf dhimma immoo nuti waaqayyo carraa nuuf kenne sanatti amma torban kana gara guyyoota almost guutummaa isaa hojii hin galle manan taa'aa ture sababii na dhukkubeef ture jechuudha. Kadhata nan dhaggeeffadhaa garuu kadhata dhaggeeffachuu hin danda'u waan ta'e gochuu hin danda'u nama sagalee namaa na jibbisiisaa waan hundumaa jechuudha. Waa'een Ameerikaa ammoo gurra sirna wannoo jechaadha. Miidiyaan asii gurra wannoo godha. Ammayyuu waamee qobbira naqeen taa'aa jira. So kan hundumaa keessaa waaqayyo carraa guyyaa kanaa kan naaf kenne tarii akka irra tajaajilu malu isin gargaara. Foon keessan gargaara foon keessan qabaa jabeessa maal godhaa mana qulqullummaa waaqayyo ta'e isa kana wannoo isaan qabu garuu waaqayyo carraan nuuf kenne hin du'iin kan nuun jedhe malee tinitaa tokkichaan du'uu dandeenya nuti jechuudha. Amma kana ji'a 5 dhiphifamnee miti guyyaa 5 baay'ee ulfaataa ture jechuudha. Okay. Waaqayyotu nu gargaara. Kanaaf isa lammaffaa ta'eetiin waan hin cimnatti hin fakkaatu. Alright. Mootummaa qabu. Mootummaan isaanii afaan Oromootti balleessuudha jedhama maqaan isaa. Maqaan isaa balleessuu jedhama. Afaan isaa isa bu'uuraa dhaqaaqwadha. So mootummaa kan qabu kanaanii namoota ji'a 5 gidirsuu isaaniif kenne isaan itti aanu garuu boru yoo gooftaan na gargaare tarii rikoordii kaa'uu hin danda'a hawaasaa biratti rikoordii isa kana namni rikoordii goota yoo jiraatan achirratti ergaa yookiis immoo kan koodatti ta'e yoo jiraatan ilaalee ergaa hawaasaa biratti ergaa fi so inni kuni edda chaansii kana waaqayyo kennee fi booddee warra qalbii hin geeddaranne indaganaa harka tokko meeqaffaa isaati indaganaa harka tokko sadaffaa hin ajjeesu jechuudha warri dhufan indaganaa jechuudha namoota meeqaa loltoota fardeenii miliyoona meeqaa 200 miliyoona 2 miliyoona 200 chungo ani loltuu amma kana biyya addunyaarraa qabdu dhaga'een beektu yoo abboota fardeenii jedhaa isayyuu abboota fardeenii isa riilii akka durii aduwaatti fardeenumaan dhaqanii loluu jechuudha wanta akkas fakkaatu kana booddee hin jiru yoo waaqayyo guyyaa sanaaf abboota fardeenii qofa kaa'e malee sawiyyee waa'ee fardeenii kan inni beeku waan beekuuf yeroo sanaa jechuudha innis immoo gadi buunee keessa qoranna guyyaa boruu kanaaf miliyoonii loltuun miliyoonii 200 amma cal jettee nama dhuftee yoo ta'u kaballaa nu dhuftee jechuudha kaballaa miliyoonii 200 ta'u dhuftee nu dhuftee isarki waaqayyoo keessa jiru miti harkum nama foonitiin loltuun jechuudha amma harka koo rakkoon qabu loltuun tokko tokko kaballaa akkanatti na rukutteeti nama beeka akka isheen ajjeeftuudha jechuudha gooftaan sun eebbisu eebbifama. Sanaafi nuti keessa hin jirru garuu gammachuun guddaan jechuudha. Nuti keessa hin jirru nuti waaqayyo wajjin jirra warri yeroo lafarra jiran iyyuu qulqulloonni eegamoodha. Waaqayyo qulqulloota otoo hin ta'in warra xuraa'otaaf illee chaansii dhumaa kenneef jechuudha. Akka isaan hin duune godhe lubbuu isaanii eege akkuma iyyuu jechuudha. Akka isaan hin duune gonkumaa lubbuu isaanii eege ji'a 5 bakka hin ajjeesin jedheen hin ajjeefne. Inni galee marga isaanis hin tuqin maal isaan hin tuqin jedheen hin tuqne. Inni galee sana booddee amma kanatti waaqayyo isaan hin hafse isaan qalbii geeddarachuu hin didan. Bakka qoricha isaanii namatti godhu waaqayyo tolfamoo namannu godhu hin ejjuu hin hatuuf waan ammas hin dhageessaa waltanii teektaga irra jiru kana hundumaa waan diraamaadhaan nuti amma dhageenyu hundumaa qaamaan argitu yeroo sanaa jechuudha. Tarii hin argina ta'e hin arginu waaqa beekaa yoo arguu barbaaddan immoo yeroo isiniif kennuu hin danda'a. Gooftaan isin eebbisu so waaqayyo carraa akkanaa adda nuuf kenne namoonni tokko amma mootummaa waaqayyo amananii jiraatanii waaqayyo wajjin jiraatanii kan shakkan jiru jechuudha. Amma naan galamu akka amantaa akka santaamu waa'ee mootummaa waaqayyo jechuudha waa'ee bara rakkinaa namni naan galamu akka santaamu akka santaa'e. Obboleessa koo warra waaqayyo hin barbaannu sin amannu jedhanii bara rakkinaa keessa taa'anii waaqayyo morman waaqayyo araara agarsiise si warra gooftaa kana hindi amanuu naa wayyaa gooftaan hin jaaladha nan farfadhan tajaajila itti maaliif sin galchuudha maalii qaba
isaan ukkoo kana adabaa jiruuf akka isaan galanii gooftaan sinaa eebbisu namni kadhachuu barbaadu jiraate carraasni kenneen asumaan nagaan mul'ataatiin keenya baay'ee fagaatan inni sa'aatii tokko kan ta'u waan taa'ee akka namni Ankilee Luusii miidha. Akkuma qaba. Waaqayyo waaqarraa si haa eebbisu. Gooftaan dhagamaa jiraami? Gooftaan ayyaana isaa gaarummaaf gargaarsa isaa si haa baay'isu ammallee ogummaan isaa siif haa dabalamu. Macaafa mul'ata Yohaannis kana Yohaannis akkuma beeknu waan barreesse kana waaqayyo mul'ataan argaati mul'ataa waaqayyotti agarsiise isa waaqayyotti agarsiisan irraati kan inni barreesse akka waaqayyo nalbata macaafa qees bal'inaan barreesse yoo argitanii dubbistanii argattan qees bal'inaan gaafa dubbatu waaqayyo foddaa televezyiinii fakkaatu fuuldura kiyyatti baneedha. Waa'ee mul'ata Itoophiyaa kan waggaa 30 gaafa qees bal'inaan dubbatu. Waan akka televezyiinii waaqayyo fuuldura kiyyatti banee bakka waanaa waa'ee Itoophiyaa jibbaadhee Itoophiyaan akkana kanaa jedheeru waaqayyo waa'ee Itoophiyaa fuuldura kiyya kaa'ee achirraa barreessedhee achirraa dubbate waa'ee guddina Itoophiyaa kan waggaa 30 jijjiirama Itoophiyaa kan waggaa 30 sana qees bal'inaan gaafa dubbata arginaa jechuudha. Qees bal'inaa jechuun kan nuti beeknu Yohaannis mul'ata Yohaannis yookaan Yohaannis Wangeelaawii nuti asii macaafa isaa keessatti arginee ergamaa gooftaa Yesuus ta'uusaa beekna. Macaafa keessa dubbisne garuu mul'ata qees bal'inaa qaamaan arginee irra isa beekna. Waa'ee wanni qees bal'inaan bara sana bara 1994 barreesse bara kana keessa Itoophiyaa keessatti kan raawwatamaa jiru ayitiin kun kennayyuu hunda kennaaf ifa jedhee yaada. Egaa inni mul'ata Yohaannis kana keessatti barreeffame Yohaannis waaqayyotti agarsiisa jechuudha. Akkaataan natti agarsiisan akkaataa qees bal'inaatti agarsiisanitti agarsiisu garuu waaqayyo mul'atan itti agarsiise isa waaqayyotti agarsiisan immoo Yohaannis barreessee jira. Inni Yohaannis barreesse sun inni gaafa teenye ilaallu har'a isuma biyya kanarratti akka addunyaa kanarratti raawwatamaa jiru baay'ee jechuun bakka teenyee haa madaalluudhaan amma jechaa jiru. Obboleessa keenya abdii waaqayyo isaa eebbisu yeroo isaa kennee aarsaaf godhee ka'eeti kan inni barsiisaa jiru. Tokkoffaa maal fakkaata fakkeenyaaf mul'ata ergamaan mallattoon arfaffaan baname mallattoon arfaffaa maqaan isaa du'aatti irra taa'ee dhufeedha. Duunni sun immoo namoota tokko arfaffaa fixeedha. Duunni sun maal fixa namoota tokko arfaffaa jechuun har'aa sanatti namni addunyaa gubbaa jiru atiin gala biliyoona 3tti tilmaamama san keessaa biliyoona 2tti dhumataa'edha. As immoo gara gaafa mallattoon torbaffaan hiikamu immoo nama lafarra jiru sana tokko sadaffaasaa fixaadha. Tokko sadaffaasaa. Gaafa fixu namni hagamee akka dhumataa deemu ingirii laaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf tokkoffaa macaafni kun kan nu barreeffamee fi nutumtu warri gooftaatti dhugeeffannee warri gooftaan jirru riikardii dhaabichaa jedhamaa jirta abdii.